Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Iftuu Tube, jirra jirtu isinirraa. Viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaaltanii irraa hubachuu yoo feetan, Iftuu Tube irraa argattanii hundi keessanuu subscribe, like, follow gochuun dagatina. Achi boodaan immootu hamma dhumaatti na waliin yoo turtan faayidaa irraa argattan jedhee abdii qabaa, waan ofii kiyyaatti fayyadameef. Hamma dhumatti turtii gaarii isiniin ja'a. Guutuu isaa yoo ilaaluu feetan, Iftuu YouTube irraa seentanii ilaaluu dandeettanii. Hamma dhumatti na waliin tura. زنجبيل، بصل، توم، ثلاثة أربعة توم، واحد زنجبيل، واحد بصل، tokko بصل jechuu kiyya. Bishaan immootu ilaalaa, bishaan namni wanni kana dhabe hin jiru. Kubbaayyaa kana dhabe mana arabaa keessaa hin jiru jechuudha. Kanarran taruu. Okay. Distiin fuutu. Distiin irraa ergaachuu. Kunoo amma inni bifa ofii kana qayyaratutti. Wala san danfifnee geessinee jira. Kunoo akkuma argitan bishaan isaa kan akkana jira. Okay. Amma maal goona? Hin dhiinnaa jechuudha. Okay. Kun bishaan basalaati. Basalaa, توم، zanzabiil. Asitti immootu qorunfudii ni beeytanii, laala, daakamaadha. Kun immoo hinnaadha jechuudha. Mashkalaa asii qaba. Gingilchaa asii qaba. Fal'aana. Okay. Hamma dhumatti na waliin tura. Asitti immoo hin dhimbiibaa jechuudha. Kana yoo nyaachuu feetanillee koronaan gaariidha. Waa takka hin qabu jechuu, argitanii bishaan isaa kunoo laala akkitti bareedu jechuudha. Eegasi bishaan kana maal godha? Kunoo akkuma argitan hamma barbaade bishaan kana kaa'achuu hin dandeettan xalaajaa, okay? Kana mootu tokkofa qurunfudii itti godha, okay? Kunoo laala, qurunfudii maankaa tokko itti godha jechuudha. Daakamaa isaa. Qurunfudii kunoo kanaa jechuudha. Amma isin argisiisa. Okay? Akka dongongorre. Yoo daakaman qabaatin illee daakkachuu hin dandeetta maashina manatti, okay? Amma mootu hinnaa itti godha, okay? Hinnallee jira isaa bittanillee daakatuu hin dandeettanii, daakamallee bituu hin dandeettan. Amma waan nama sadii hin dalagnu, nama sadii ani bakka tokkotti qopheessee gizee hojii keenya finne dibannee sa'a 4 irra tursiifnee dhiqanna ishee, akkasii isiniin jaa, okay? Kuni maal isinii fayyada? Mataa isin jalaa ciccituu, mataa isin jalaa yaa'uu, mataa isin jalaa haphatee ijoollee irra dabarsuun akkasitti waliin dhawame, akkasitti argitanii ilaalaa kenni ta'e jechuudha. Amma mootu amma ho'aadha, xiqqoo qabbanaawee dibannaa jechuudha. Wayitii dibanne waan feene dalaguun hin dandeenya. Hatta yoo boqonnaa keessa fixanii isin waamanillee shaarbii uffattanii hin ajaa'u waan ta'eef, fooliin isaa baay'ee tokko das nama jedha. Akkasitti wanni gootan jechuudha, dibattanii akkuma wayita dhadhaa dibataniitti sirritti mataa keessa sirritti waliin geessanii dibattan jechuudha. Xiqqoo hin jabaate bishaan irra buusa, bishaan basalaa jechuudha. Akkasii.